هندسة. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. سجلي الفوت. سجلي سجلي سجلي. قوم بني السلام جيب. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أيه. يا أخي قبل أيه قابل. صلاة الليل نفسي يروي بكى لما ندرس على أن تكرتي سلامة بافدي سكتي سنكسو متي أكا وتريتي بيتي لما نلقيت هفتي تبوت تديركو وما لما ميكا سلات كذي خام ميكا سلات سلات الليلي أني ركعت ربع صلاة. ركعت ربع هي إذا لما أنا فر سلات تدي ركعت وقف سلات تدي بيت لما بودان شفته لا يرو وثم صلاة جرو لما ندو صلاة جرو لما صلاة جري تكتي رسالة مبافد جبي تكتي سنكسي ديسي تافتي لما نتقصد ينقد مجتي ويتي نكا ديوستاني تكتي كي تقصد ديوستاني نتنمو ايه تتوكيتي بيتات وقال لما انا صلاه جرتها لما صلاه جرتها ودول لما صلاه جرتو يو توكو صلاه ايران فتي سلام تبع فتي خاتي توكو تشا تغوتت سيغل جرا توكو تشا تغوتت لما ولي نافوري ميدي اكاسيتي هبا لما تيداتي جاغوتي توكو تشا كاتي شفتايجو اكاس ايه قالي رالين كمان دكتي لا بدي ما يا غافر ده نبدا زيلا يلا بدي يا هيك هاي قافي انت يا بدي واي كده ما بابا كمان هاي مي هاي متسيتا كان غويا كدوشي قافي تين قافي تيرين كاشين دولا جار سكابا بدي وليد دلني وزوني كا أكتمت تني كا بولني وسوادني بيني جتتين قافي تني كا كيس نجرو عرام سداي جتني نسي إذن أمو ما خبرها يرمو يدي أكم شيء نكالا الوانجرو بيتا شبها ونجرو دوبرتين تكا يوغرتي ودوغرتي ولد ان توبتين يو نكان كهيدا متات سال لمنكن اما علماء مال جبتي نكان انجرويت ديبتي اسين مو خناو جيراتي ديبتي هيرومو يوم برباد دمو غربان سن درقما يخ سيقول جرا كبرا يرمو دندس ايه هو بابا هني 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 هي كمان ينفع ينجرو سلا كبرا غير الو دن ده كيسا السلام عليكم. السلام عليكم. لايف سي برجل شوفيتي دبردو. السلام عليكم. السلام عليكم. سجلي سجلي. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ألو. عندك عندك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قافي قبل شيخ. أيه. تسبيح وصوب الأجر. وصوم تلين وكان من نمت الوفي وكان ما قابته تكامو وكان السلام عليكم فاونا ما انجلي. أجري سنحك قوتوتي يرغي يغسي بكتري تنير يو اتفوفا. أكنا وصوب الدالين كتي سوابا قوتو أرغتامو أكنا ما وفدوبا ديبه جل
odoo zikri takka jedhee jalqabetti argame. odoo zikri godhu jirtu Gaafiin tokko faan kan. na dhageeffadhu ka odoo zikri godhu jirtu yoo namni jidduutti assalaamu alaykum siin jedhe yookaan waa naa kanne siin jedhe akkamiidha akkasimi. Ayyee. dubbadhu ka waan isin jiru si dhageessee waan hin jedhe. Meera na deebi'ame. Odoo zikrii godhu jirtu yoo namni tokko assalaamu alaykum siin jee yookaan waa naa kanne siin jee waa kanne ta'eefi gizeeti deebitu zikrii hanga godhu jirtu yoo diidam irra jiraatte diidamu magartee diidamii takka jettee eegalta. Soddom irra jiraatu akkasii eegalta. Akkasuma. Akkamatti fuuftaa jechuun su'aamni lakkoofsa irratti. Addaan kutuun guyyaa sana akkuma waan nama guututti. Addaan kutuun rakkoon qabu. Addaan kutuun rakkoon qabu. Cuma dhaabdeeti cuma irraa kaafta. Lakkoofsa dhaabdee irraa kaafta. Ayyee gaaffii lammaffaa. Ayyee. Salaata jummaadha. Imaamni kutubaa godhee bita kutubaa namootiif gadi taa'ee haga inni oliin ka'in jidduutti. Du'aayiin haga inni gad taa'ee ol ka'uu jidduutti godhatan sun du'aayiin sun maqbuulaa jedhanii du'aayii qeebalamtuu jedhanii wanti sun hagamti akka sayyaa jechuu barbaada. Du'aayiin guyyaa jimmataa sa'a takkaa jira sa'a takkitti qeebalamtu san tarasuulatti salawaatu rabbi islaamaa alee adiisan dhufte tajibriin illee sa'a takkaa jira sa'a takkitti sayyoo zaatamii irratti wal dhabde ulamaayin qawlii jecha 42 moo maal fatulbaarii keessatti ibnu hajar asqalaanii hin fidaa zakiiratu luqbaa keessatti sheekh mahammad wallollee hin fidaa hadiisatti gartee sa'aan sirriin ta guyyaa jimmataa. Ergamaa rabbi akeeke asrii irraa hanga maghribaati sa'a takkittiin akkas sa'an qeebalamtu warri galiin hanga imaamni gartee waytanni kutubaa irraa du'aayi godhu jaan waytanni gattaa'u jaan bikka hedduu gartee olii gad oofan walaakin hadiis sayyaa akka dhufe asrii booda tana qabadhu asrii booda asrii irraa kaasee hanga maghribaati. Malee ta'a yeroo imaamni kun. Sanii miti. Malee ta'a yeroo imaamtichi kutubaa gara gattaa'u san kutubaa lammaffaa irratti gattaa'ee du'aayi godhatan sun. Hin dhufnu. Da'iifa. Da'iifummaa miti hin jirtu. Warra wal dhabde olamaayin hin jiru adiis ni keessa san qajeelchu. Kasa dafa gaafii kalee obboleessi kee gaafii tokko lukkuu qalan yoo morma irraa muranii fi yoo morma isaanii akkam garaagarummaan. Lukkuu maqaltaa bar qaltee. Guutu gartee sirri. Ani amma kutti irraa darbuu beeka. Sirri haa dhuma maal. Namni irra dhiisa jedhullee sunoo akkamitti. Sirri qaltee dhuma irraa darbita. Sirri qaltee dhuma irraa darbita kan morma. Warri irra dhiisu sunoo akkam. Musliimuma ta'anii warri irra dhiisu. Yoo amma warri irra dhiisuu fi kaan sirruma qaluma luku. Sirruma qaltee ablee qaraan. Qaltee hafuura fudhachiisu abbaa. Wanni barbaachisan. Sheeka ablema qara qabduun xiqqoo ishii osoo irraa guututti hin darbin waa xiqqoo ishii irratti dhiise jechuun barbaade. Waa takka irra dhiifte irraa darbite qalamuma isin qalamtee ruuyin keessaa kutu. Ayyee jaza kalaqeera saayibaa fiyya tokko jiran illee gaafii qabeedha eegas hin argannu. Saayibaa fiddee duru. Itti kennee jira. Amma saayibaa fiddee itti kanite ayyee oofne. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatulah. Baga nagaa taatanii hordoftoota keessaniifis hordoftoota musliimaatiis hundi ilma Oromootiyyuu gaafiin qaba. Amma egaa Facebook kana fayyadamuu egaa turree jirra gama YouTubeetiin marsaalee hawaasummaatiin waa hedduu dalagaa jirra. Amma viidiyoo keessan kana yeroo laallu namoonni gariin ni muranii amma anillee namoota muru san keessaa silaa hamiilli qaba tureyyuu. Wantoota nama kolfisiinsaaf fa'aa wayita gadhiistan namni irraa barata. Akkami wanti kun akkami viidiyoo nama kana muruun fi ammallee immoo YouTube irratti kun ammoo wantoota shari'aa wal faayessan fa'aatu dalagama. Akkamitti ilaalama akka ammaa kanatti akka silaa dartii keessa namni barsiisan kanatti akka seera musliimaatiif. Maashaallah ilaalama waan gaariillee na yaadachiifte. Waan ani illee irraa dubbachuu fedha duraan dursee ati yoo gartee viidiyoo YouTube fayyadamtee viidiyoo kiyya kana sirnumaan murtee waan sirrii ta'in an jehu yoo gartee
ol darbite itti fayyadamte rakkoon qabutaa kaji warri ma viidiyoo kiyya kana viidiyoon ani muhaadaraa kitaabaa fi hadiisa irraa godhu kana akkaan an gartee nama abaluufaa dhawuudhaaf waan kana godheefaa godhanii footoo namaafaa cinaa kaayanii warra fayyadamuu jiru sani khata sani khata dogongora maaliif yoo jette maaliif yoo jette fakkeenyaani khutbaa waytaan godhu yoon fakkeenyaa zinaa irraa godhe dardara waa'ee hawaasni keenyatti jiru irraa yoon godhe fakkeenyaa dardarri gabbeeti awoo sheekha samaali kaameraa nurra kaayyattee jaan hoflanii gartee ajaa'ibanii jechuu namuu ana anaaf deema anaaf deema anaaf deema jee deema khutbaatan akkas yeroo hedduu sigalu jiraami maaliif atii kun waan hawaasni keetti jiru irraa gorsu qabda rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi waaqiyaa waaqiyaa jechuun karant waan amma jiru waan amma jiru waan hawaasni keessa jiru irraa dubbata irra guddaa rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi amma duuba nuti wayita gidee muhaadaraa feesbuuk kana irratti waan takka irraa wayita goonu warri yuutuubii feesbuuk kun muraniiti footoo namaa gamaa gamana kaayanii akka waan nuti abaluu san dhooyinutti abbaa footoo kana gartee warra kana dhooyinutti kaayan wanni san kata dogongora lenna waan akkasii godhuun qabu waan akkasii godhamuun qabu amma waan isin jehu sigalu jira waan inni itti fedhe sigalte eewwa sigaleemi akkas nuti gartee jeneraaliidha ka gartee hawaasa irraa dubbannu malee nama tokko irratti abaluu tokko irratti xiyyeeffanneeti miti sigalee malaan abaluu tokko irratti xiyyeeffanneeti miti warri ma waan akkasii godhuu jira viidiyoo kiyya irratti wanni san dogongoraa jechuun sirrii miti. Hayyee gaafiin itti aanu maallaqa isaatiin argamuu fi ammas ammoo kun horee namni nama qeeqaa sheekota garii illee ni qeeqanii sheekonni gariin ammoo illee akkaataa nama adda waan namu akkuma adda addaatti darsii kana kenna nama san yoo itti akkasitti akka amma hidhaansanitti irratti hidhaansanitiin yookaan ka qeeqan taate maal rakkoo qaba reestilaa innuu kun ooma san barisaara. Ati waan gootu. Waan gaarii yoo gartee nama musliimaa taate waan kheyriidhaa waan hawaasa keetiillee fayyadu fakkeenya ani musliima eega jettee waan gartee fakkeenya waa'ee salaataa yoo sheekni kan lakkise waa'ee muwaadaraa gartee gorsa yoo sheekni kan lakkise waa'ee zinaa irraa yoo sheekni kan lakkise waan haraamirraa yoo sheekni kan lakkise waan halaalirraa yoo sheekni kan lakkise muriiti irra kaayadhu viidiyoo keewwanni keetirratti yuutuubii keetirratti saniin halaal nyaadhu. Sigalee. Galatooma ulfaadhaa isinirraa cufuuf deemaa gaafiin dhumaa ammoo akkuma amma kun piinii goota kan argitanii lakkoofsa keessan kana yeroo namni komentii kennu piin wayita goota lakkoofsa keessan kana akka amma irra dhiisan kanatti irratti dhiisuun dagatinaa ka biraa ammoo hordoftoota as jalatti argamaniif waa dhaamuu barbaadaa ijoollee Oromoo haa ta'u anama waan akkasii takkaallee godheen beeku. Namoonni godhan hedduudha hordofaa feesbuukaa hedduu waliin hordofaa turree waggaa shanii oli hin godhina jechuu barbaadaanii yoo gootanillee akkuma amma isin jettan kana ammoo koomentii jalattiin arra babbaayyata osoo bakka kana haalatti irra nuu baatan ishee anawaaraan obboleessa keessanii walaabuu baaleeti magaalaa riyaadirra. Hayyee jazaakallaa baara kallaa fi ishee wallaa irra dalee noo rabbi jee rabbi umrii si adeereessa illee hin galatuun jazaakallaa. Hayyee. Maashaallaa obboleessa keenyaa walaabuu baalee waan gaarii na yaadachiisee wanni kun hedduu gartee waan wanniidha.